Yooyyaa harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televezyiinii nagaan waaqayyoo bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa ta'u. Kan daawwachaa jirtan kun qophii aartii maatii. Egaan qophiin aartii maa keenya torbanitti yeroo tokko kan isinii dhiyaatu dhimmoota aartii Oromoo keessa jiran hordofuudhaan akkasumas immoo keessummoota hojii aartii adda addaa keessatti hirmaannaa qaban keessumaa godhachuudhaan kan isin biraan ga'uun beekamudha. Torbanitti akkuma keessummaa adda addaa qabannee qophii adda addaa qabannee isin biraan ga'aa turre har'as qophii tokko qabannee isin biraan ga'uuf dhufnee jirra. Qophii kana qopheessuun kan isin faana turu an Abdii Oliiqaati akkuma barame ogeessonni kaameeraa Dirree Haaraa Dabbabaa fi Sooressaa Cimdeessaa na faana jiru. Egaa guyyaa har'aaf immoo qophii nuti qabannee keessummaa tokkoof cinatti qabadheen jira. Keessummaan koo har'aa tiktookerii beekamaa Raachee Tasfaayee kan jedhamudha. Egaa baay'een keessan ni beektu jedhee yaada. Duraan dursee Raachee baga nagaan dhufte. Baga nagaan eegda. Ayyee waamicha keenya kabajee asitti waan argamteef guddaa galatoomi isin jedha. Isinillee waan naaf feertaniif galatooma. Ayyee ulfaadhu. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya egaa Raachee wajjin akkamitti tiktookii akka inni jalqabee tiktookiin immoo bu'aa maalii akka buusee fi hojiin tiktookii maal akka fakkaatuu fi gara fuula duraatti immoo karoora isaa maal akka fakkaatu akkasumas immoo gara xumuraatti taphoota tokko qabadheen jira guyyaa har'aaf jechuudha. Aga xumura qophii keenyaatti nu faana turaan afeerraa kooti turtii gaarii. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya ceesisaan booda ammas walitti deebinee jirra. Akkuma duratti dubbadhee ture keessummaan koo guyyaa har'aa tiktookerii beekamaa yeroo kanatti dhimmoota adda addaa irratti hojjechaa jiru kan baay'een keessan beektanii Raachee Tasfaayeetii. Egaa durattis akkuma jedhee baga nagaan dhufte jedheera. Mee ani gaawaa xiqqoo dubbadhee daawwattootaan wal barsiisuu si barsiisuu yaaleen jira. Ati immoo bal'inaan dubbadhuuti daawwattoota nagaa fuudhii achumaan wal bari. Akkam jirtu? Raachee Tasfaayeen jedhama. Tiriidantii Oromoo jedheen of waama. Isheen jalaaf abbaa girigirrillee naan jedhu. Sooshaal miidiyaa influenceridha. More of TikTok irratti, Facebook irratti dhimmoota tokko irratti waan akka koomeediin hojjedha. Uummanni kanaan na beeka. Tole egaa maqaa kee ani irraanfadhe ati immoo itti guutatteetta tiriidentii Oromoo jettee of waamtatis egaa hamma hawaasis akkasumatti si waamaa jira akkasitti bare. Mee wanti kun maalirraa dhufee yaadi isaa maali? Yaadni isaa ani akkamittan yaada sitte uummanni koo na jaalata jedhee yaada. Ani uummanni koo na jaalata jedhee yaadna guyyaa tokko Raachuu mucaan tokko Raachuu tiriidantii Oromootii naan jedhe. Achi nan jaaladheena. Akkasittan tiriidantii Oromoo. Miidiyaa marratti akkasitti siin jedhamoonni dhuunfaamatti. Miidiyaa irratti dhufee Raachuu ati bar tiriidantii Oromootii naan jedhe. Waan baay'ina biskuutii haadha kee faadha jedhu. Na ishee kana tiriidantii Oromoo isheen jettu wanta nani yaadu wajjin fit gooti. Na edda gaaf sanaati anis fudhadheen akkas jedhee of waame. Sitti tolte maqatteen achumaanii namatti tola gaa sirriimatti immoo hojii keetiin hawaasa biratti fudhatama argattee amma sadarkaa gaariirra jirta. Kana jechuun mi'aa gaarii akka qabdudha tiriidentii himtu gaa baay'ee namatti tola. Tiktookeriin egaa nama tiktookii hojjetudha. TikToker gaafa jedhamu jechumti kun maalirraatii dhufe yaadi isaa akka ilaalcha mataa keetiitti tiktokeriin tokko eenyudha akkamitti ibsita? Tiktokii aappii isaati. Tiktokeriin immoo nama tiktokii sana hojjetu. Yeroo baay'ee wanti dogoggorru jira. Namuma tiktokii hojjetu hunda tiktokerii jedhama miti. Content creator ta'uu qaba. Amma fakkeenya sirba qofa lipsing gochuun sirba qofa gochuun tiktokera si jechisiisuu dhiisuu mala. Garuu content create goota taanaan waan ati ittiin beekamtu waan addaa kan mataa keetii. Waan ati aartii Oromoo irratti waan tokko aaditti gootu. Siin amma fakkeenyaaf ati maal uumte. Amma otoo search content creator jedhayyuu amma waat tiktoker otoo search gootee nama content create godhu. TikTokiif waan ta'u sana jechuudha. Na
TikToker jechuun content creator nama waan tokko create godhee hojjechuu danda'u jechuudha. Egaa ammatti keessumaa immoo gama social mediaadhaanii akkuma Oromootti wantoota fudhatama argatanii namni baay'een irratti hirmaachaa jiru keessaatii social media kan TikTokidha. Anis qophii aartii irratti kanan filadhee fi gama sanaan wantoota hojjetamaa jiran waan tokko irratti akka dubbannu barbaadeeni. Mee ati akka dhuunfaa keettiitti gara TikTokitti akkamitti dhuftee hojii sana akkamitti eegalte? Ani kan si dhibu ijoollummaa kootii kaasee aartii kana baay'een jaalladha. Ijoollee taa'ee safara keessatti fiilmii hindiin taa'ee torgoma ture mana viidiyootti. Baay'ee afaan hindii nan danda'a. Akkasii? Na safara keessatti illee afaan hindiidhaan fiilmii namnan torgoman ture. Fiilmii ilaalaa waanan guddadheef mooroof lapheen koo kan jiru aartii irratti. Aartii moo akkamitti hojjechuu danda'an yeroo ijoollummaa koo kaaseen itti yaadaa dhufeena. Duroo ta'e amma fakkeenyaaf televezyiinii irratti deemtee hojjette. Amma immoo it's not that way bakka jijjiirameera pilaatfoormichi jijjiirameera. Namni baay'ee kan aartistiitti fakkaatu nama televezyiinii irra taa'ee fa'aa hojjetutti fakkaata. Garuu addunyaatu jijjiirame unu jijjiirame miti. So TikTokiin kun yeroo dhufu fedhii ijoollummaa koo faana wanta bakka asirratti taalentii naani qabu asirratti baasee of guddisuu nan danda'a jedheen decide godheetti galee Waaqayyoof haa galatu immoo naa milkaa'e. Yeroo akkamii keessa kun waggaa meeqafaa dura jechuudha? TikTokii dambanee almost TikTokii akka dhufeetti waggaa 3 ta'a. Koronaan galuu isaatiin dura. Garuu yoggas fun factii specially afaan Amaariffaatiin nan hojjedhan ture. Isattis milkaa'in ture garuu gaafa tokko ofan gaafadhe. Oromummaan kan koo gaafuma irreechaa uffata aadaa uffatanii deemuu qofaa maalidha? Yeroo hunda Oromiffaan maaliif hin hojjetamuun jedhanna. So ani hin hojjedhu taanaan eenyutu hojjeta? Kontentii kana gara afaan Oromootti kanan shift godhe kanaaf ani Oromoodha taanaan Oromummaan koo gaafa ayyaana irreechaa uffata aadaa uffatanii deemuu qofa miti. Waan hin danda'u wanta xinnoo waan Waaqayyo naa kenne wanta xinnoo kanaan uummata waa yaade kontentii kana eddan uumee afaan Oromootiin almost waggaa tokko. Namatti tola isa tiriidentii Oromoo jedhamtee kan eegalte jechuudha. Bareedaadha egaa namatti tola gara boodaa irratti immoo wantoota tokko mudannoo fi wantoota jiran kan ilaalluta. Mee garuu gidduutti viidiyoowwan baay'ee dhagaa kanatti hojjettee jirtu. Viidiyoo kee keessaatii tokko filannee immoo daawwattoota keenya biraan keenya walitti adeebina. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma duratti isiniin jedhee ture Daachuun viidiyoowwan adda addaa hedduu hojjetee jira. Isaan keessaa tokko daawwannee walitti deebina turtii gaarii. Mangisti maalidha waa'ee kee viidiyoo tokko hojjete uummanni dhufe raachuu du'uu barbaadde raachii hidhamuu barbaadde naan jedhe maalidha mangisti uummanni maaliif akkasitti sodaata uummata naas faraarraatamoo mangisti iniitamoo barqixanaan na tuqxeen beektu galatoomee haa dhoko mangisti garuu uummanni si sodaachuu mannaa uummanni si jaalachuu wayyoo mangisti. Uummanni sin sodaatin maaf seete laa mangisti የሙከራ ጊዜ walii kennina uummanni waan itti dhagaame sittaa himatu ati moo sirreessaa deemte daftee hin godhin የሙከራ ጊዜ walii kennina waayoo mangisti uummanni si sodaachuu mannaa si jaalachuu wayya isatu xaqqamas የሙከራ ጊዜ mangisti adaraa gaan beektaan isin jaaladha mangistii ko Tole kabajamtoota daawwattoota keenyaa walitti deebineetu jirra. Egaa hojii isaatti akka bu'aartanii fi akka itti gammaddan abdii guddaan qaba. Ammallee turtiin keessan nu faana ta'u jecha mee egaa jechoota adda addaa qabda raachuuti akkuma duratti isin jedhee ture tiriidentii ofiin jetta ammoo garmaamuu tolaa jecha jirta duratti immoo girrigirrii dhiisii jechoota akkasii baay'inaan yerootti fiddee jijjiiraa deemaa jirta. Jechoota kana mee maaliif fayyadamtaa yaada isaanii yeroo kam faasii dhufu? Kontentiin koo saatayir koomeediidha. Saatayir koomeediin hojjedha. Saatayir koomeedii jechuun soosaayitii tokko keessatti ilaalcha yookaan barmaata jiru tokko kaastee ni qeeqxa.
amma fakkeenyaaf ani yaadota gurguddoon kaasa yaadota tuqamuu hin dandeenye fakkaatan namni sodaatu fa ani mucaa Oromooti wanta sirrii natti hin fakkaanne nan qeeqa yoon dogoggoree uummanni koo gorsee na sirreessa yoon dogoggoroo baadhee immoo yoon sirrii ta'e immoo na jajjabeessa jedheen yaadota tokko nan kaasa jechuudha. Na amma girgirii dhiisiin isa jalqabaadha. Yaada tokkoon kaasee waa'ee yeroo weellistoonni madaraka irra dhaabbatanii sirban deemtanii nuun dhiinaa girgirii dhiisaa girgiriin godhi naan. So intiniin kontentiin koo mataansaa jechoota mataa koo kireeta akkan godhu na godhaa jechuudha. Jechoota ani kontentiin koo mataansaa waan akkanaaf opinidha. Yaadota bal'aa akkati kaastu si godhu jechuudha. Jechoota sanas achuma keessa akkan baasu na godha. Kontentii kootu waan akkanaa naa mijeessaa jechuudha. Kaaffee faadhaxxanii harka reebi. Tole namatti tola. Egaa viidiyoon kee baay'een akkumatti duratti illee tuqxee turte ergaa adda addaa kan isaan qabanii wantoota tapha qofaa irrattis immoo kan xiyyeeffate miti yaadota gaggaarii ta'e of keessaa qaba kanan beekullee jijjiiru qeeqas gaarii qaba. Jechoota wantoota kana yeroo fayyadamtu sodaa tokko maleedha kanatti gootu. Wanta kanaaf wanti si dandeessise maaltu jira? To be honest, sodaa tokko malee miti. Kan si dhibu yeroo baay'eef taayetti yaade. Ani Waaqayyoo laphee baay'ee pozitiif ta'e naa kenneera. Baay'ee pozitiifidha. Waan kanas kanan hojjechuuf yaade pozitiivliidha. Na yeroon jalqaba ji'a 5 akkas wajjii ofii kootti mareedheera. Barreessee kontentiin koo akkas taa'ee barreessee of faana kirikiriin qabe beektaa. Of faana ofii koo faana falmadhe. Uummanni koo karaa pozitiif ta'een otoo naa fudhachuu didee baay'een of faana. Achi ani mucaa Oromoo tokkodha. Uummata koo qeequuf mirga qabaan. Uummata koo faana qoosuuf, uummata koo faana taphadhuuf mirga qaba. Nan hojjedha. Yoon dogoggore uummanni koo gorsee na deebisa. Yoon yeroon immoo sirrii ta'e uummanni koo na deeggara. Homaa nan godhan. Ani mucaa isaaniiti. Na hubatu. Jalqaba akkababii ijoolleen nan hubanne jiru. Ijoolleen baay'ee yeroo girgirii dhiiseettu bara waan hamaan se'e naan jedhu fa'a. Achiin booda immoo yeroo ergaa isaa laalan dhugaadha baqa realitiin qabadhe realitii keessa jira. Rakkoon hundaa jira numa keessas barnuutti. Qaama murtaa'e bira umma jiraata wantooti dubbataman suni. So kanatu intanii naa godhe baay'ee falmeen adda ind waan moo hojjechuun qaba namni risk taking goone waa hojjechuun dandeessu. You have to take the risk. Gara funduraa deemuuf riskii sana fudhachuu qabda. Riskii sana fudhadhe more than my expectation uummanni haala ajaa'ibsiisaa ta'een si fudhatee baay'ee na jaallate. Na simannaan uummataa baay'ee si ajaa'ibsiisa dhugaa rabbi. Even kanaan kun anaaf naan madaaluun jedha gaaf akkaataa uummanni yaa garuu waaqayyo mat kana godhe jedhee. Hojii gaariis immoo yeroo yerootti jijjiirtee hojjechaa sababa deemtuuf akka jaallatamtus godhee jiranni kuni mee siin tiktookerii warra kaan irraati maaltu adda si godha wanti addummaa kee ibsu maalidha wanta an kanaan gama kanaan yuunikiidha wanta ati jettu. Ani kanan wanti anaan yuunikii na godhu kontentii kooti. Kontentiin kun afaan Oromootiin miti. Afaan Amaariffaatiin illee baay'ee waan baramee miti. Kontentiin koo jechuudha. Uummata kolfisiisaa at the same time ergaa dabarsa. Dhimmoota guguddaa of keessaa qaba. Dhimmoota hawaasummaa, dhimmoota siyaasaa illee qaba gaafii. Dhimmoota ikonoomii irratti illee gaafii. Qoosaa fakkaata garuu deep down ergaa gurguddaa qaba. Mentality waa'ee Finfinnee irratti Finfinneen kan Oromooti kan jedhureeti waan qoosaa ta'een waa dubbadheera. Siyaasa keenya irratti siyaasa Oromoo kana irratti qoosaa fakkeessee waa dubbadhee beeka. Wantoota hawaasummaa irratti. So kontentiin isaa mataan isaa waan addaa ta'ee nan dhufe. Amma namni akkas qeequyyuu hin jiru ture dur. Waan haaraatiin dhufeenna
isatu unique na godha je'ena mana contentii mataa koo qabaachuun koo isatu unique na godha. Mee amma irraatti egaa hojiilee gaggaarii hojjetteetta waan baay'ees immoo hojjettee jirta. Bu'aan ati buufatte maaltu jira? Bu'aa guddaa. Tokko ummanni baay'ee na jaallate. Ani immoo nama na jaallatu baay'een jaalladha. Nama na jaallatu hin jaalladha. Namni yeroo na jaallatu akkuma nama hundaa kan koo adda. Namtitti of jaallattu kanas nan jedha ofii koo. Kanaaf natti fakkaata. Waan hundaa caala jaalala uummataadha. Lamaffaa ikonomikaaliirree baay'een of fooyyessaa jira. Baay'een of fooyyessee promotionoota nan hojjedha gatii gaariidhaan. Amma promotionii tokko birrii 30 hojjedha. Beeksisa kan dhaabbata adda addaa jechuudha. Kan dhaabbata adda addaa beeksisa tokko birrii 30 tan hojjedhanna. Galii gaariidha qaba. Karaa adda addaadhaan bu'aa buufataa jirta jechuudha. Bu'aa baay'ee. Tole egaa Raachee ani egaa waggaa 3-4 duraadha kanan si beeku Amboo Yuunivarsiitiittidha yeroon achi barachaa ture arsiistaantii lekchareerii turte akka carraa ta'e guyyaa tokkollee daree naaf seentee turte kanan yaadadhu. Garuu mooraa sana keessas immoo baay'inaan hin turre ergasiis immoo gara hojii biraatti shiifti gootee akka turtellee nan beeka. Ergas immoo as gara tiiktookiitti deebitee jirta. Mee adeemsi kun maal fakkaatu wantoota sana gaggabaabsiitii nu kaasi? Raachuun kun waan baay'ee yaalte ijoollummaa koo kaasee ispeeshaalii waggaa 10 kootii kaasee ofan barsiisee waan baay'ee hojii kanan jalqabee ani waggaa 10 kootii kaasee tunna. Kanan hojii mootummaa dura jalqabee otuma barumsa baradhu laayibraarii keessallee hojjedheera Amboo Yuunivarsiitii achi booda yeroo barumsa fixee Amboo Yuunivarsiitii keessa assistant lecturer ta'eera. Achiin booda immoo dhufee Itiyoo FM sagantaa Live is Good jedhu afaan Amaariffaatiin host gochaan ture. Achi immoo mana baankii hojjedheera. Amma immoo kunoo tiiktookarii ta'eeranna waan baay'ee keessa darbine. Tole mee egaa adeemsa jireenyaa keessa darbite kana keessaati wanta ati baratte namni biraan kanarraa barachuu danda'a wanta ati jettee nutti himtu maaltu jira? Ani yeroo baay'ee maybe wanti kun yeroo baay'ee namni baay'ee jedheera. Na maybe kana yeroon dubbadhu namni baay'ee waan jedhamuuf itti fakkaachuu danda'a. Garuu ani baay'ee nama eessayyuu ammayyuu eessayyuu hin geenye at least of danda'eera. Naman kanarratti eegamuun turre. Na wanti hin danda'amne hin jiru. Waan deddeebifamee jedhamuuf miti. Amma fakkeenyaaf ani waggaa har'aa amnaan hiriyoota koo faana amnaan yeroon taphadhu waggaa 2 har'aa waggaa har'aa akkasan ta'a yeroon jedhu natti qoosu ture. Natti qoosu ture akkas influensii akkasiin fida yeroon jedhu natti qoosu ture ijoolleen baay'ee. Garuu ani akkan godhu nan beekan ture. Waaqayyoollee akkana gargaaruun beekanna. Wanti naani bareedhe maalidha? Yaalnaan ni goota. Namni baay'ee maal rakkoon guddaan maal seeti? Waan tokko yaadna hin jalqabnu. Ani tiiktookii almost jalqabaaf waan baay'ee yaada. Kanan hojjedhan jedha practicaliin hojjedha. Na yeroo baay'ee natti fudhate. Achiin booda akshinii yeroo akkas tarkaanfii tokko yeroo deemtu even tarkaanfiin sunillee baay'een ta'in garuu itti siqaa jirta. Na yaaltu taanaan ni gootu. Ani ispeeshaalii ijoollee keenya waan an gorsuu barbaadu kana. Ijoolleen keenya ijoolleen Oromoo ijoolleen keenya dargaggoonni sirriitti empower akka ta'an nan barbaada. Na akka yaalan like hojii namaa calluma jedhanii taanii hojii namaa qeequu oolumanna waan tokko yaalu yeroo yaalan yeroo jalqabaaf ta'uu dhiisuu danda'a yeroo lammaffaaf ta'uu dhiisuu danda'a yeroo sadaffaaf ta'uu dhiisuu danda'a. Deddeebiidhaan gaafa yaalamu. Amma fakkeenyaaf ani kontentii kana kontentii isaan magana saatayir koomedii kana yeroon jalqabe
dura akkan siin jedhu fan faaktiin hojjedhan ture afaan Amaariffaatiin. Yeroon isa hojjedhu vaayiraaliin adeema. Yeroon kontentii koo hojjedhu afaan Oromootiin nama 50 laayikii godha ture. Na hiriyoonni koo hiriyaan koo tokko Amaariffa hojjetaa sitti maqaasaa kaasuun barbaaduna maaf hin dhiistuu naan jedhe. Calmeetti afaan Amaariffaatiin hojjettu naan jedhe. Maa rakkatta kunoo afaan Amaariffaatiin vaayiraalii sii ba'aa jira. Kanarra maaf wanno goota naan jedhe. Naga ogaa rabbiin isin jedhe. Na qoy akka ummatan barsiisa. Kontentii koo ummanni haa baru. Na for almost ji'a meeqaaf nan yaala namni inni ilaalu ture. Na garuu ittuman ciiche baqa maal akka ta'e hin beeku waaqayyo this is the right way naan jedhe baqa. Na ittuman deddeebise na achiin booda baay'ee kontentichi baay'ee jaalatamaa dhufe. Namoonni baay'ee gurguddaa namoonni ani baqa faana dhaabbachuuf illee sodaadhu fa'aa yeroo na argan baqa namoota gurguddoo way raachuu koo waan ati hojjettu bar waan salphaa miti naan jedhu. Na gaafii waaqayyo na maalan ijoollee kana laalaa jiran maalan itti himuu barbaada. They have to go for it. Yoo wanta barbaaddeef deemi baqa barbaadda taanaan itti deemi ni argatta. Ugaa waan jedhamuufan jedhamiti ani waanan barbaade ani baay'ee amma abjuu koon jiraachaa jira. Maybe inni illee amma na beekata inni illee kaameraamaaniin keessan waggaa lamaan dura nan si beekanaan jedheera. Yoggas maybe ingidi waanan haasa'uu ni beekaa jechuudha. Amma tolawaa kan jedhamu hiriyaa keenya faana yeroo wal arginu waanan haasa'uu nan beeka. Nama faa kadhadhee faa fuudhee deemee viidiyoo akka na godhan. Na this was my dream. Abjuu koo jiraachaa jira jechuudha. Abjuun koo kana qofa miti garuu jiraachuu jalqabeera abjuu koo. Kanammoo kan argadhe ittan ciiche. Na ijoolleen kana laalanis kanan gorsan. Nama gorsaaf nama gorsuuf gahee miti. Ani oma waan guddaarraa gahee miti. Garuu bakkuma jiru kanatti waanan baradhee waan na gaafatteef. Tole guddaa galatoom egaa walumaa galatti yaadi kee namni tokko waan tokko yaadee wanta sana bira ga'uu nan danda'e irra deddeebii yoo yaale irra deddeebii sana keessatti immoo cichoomina yoo qabaate bakka barbaade sana ga'uu ni danda'a jechuudha. Guddaa galatoom gorsa gaariidha egaa kuni mudannoo tokko kaasname amma immoo walumaa galatti mee jireenya keessatti mudannoo nati hin daganne kana dubbachuun qaba waan ta'ettu yoo nutti himte natti tola. Mudannoo baay'ee jira jireenya keessatti. Garuu yeroo hundaa mudannoo kana yeroo iddoo hundaattan haasa'anna 2008 yeroo qabsoo sananna hiriira baanee yoggas beektoonni keenya hidhamanii ture hundumti isaanii obbo Mararaa Profeesar Mararaa Guddinaan obbo Baqqalaa Garbaan maneedhaa turanna hundumti keenya dhaadannoo dhageessisaa deemnanna mucaan gurraachi wayii dhufe na baay'ee emotional ta'eera akka ba'uusiin ta'am naaman na inni dhageessisu nu harkaa fudhateetu dhaadannoo dhageessisu jalqabe. Oromoon jedhe nuti sirraa fudhanna baqa Oromoon beekaa qaba Oromoon hayyuu qaba nutis hayyuu qaba. Beektoonni Oromoo jedhe beektoonni Oromoo hinii kamantaanaan nutis hinii kamantaanaan jennan dubbiin gadheetaa jedhe. Na warri iddoo sana turre hunduma keenya akka ulfee na deemee I think jalaa badee na hayyoonni Oromoo hinii kamantaanaan dubbiin gadheetaa jedhe na sa'aatii baay'eef kolfine lafarra gangalannee kolfine na guyyaa sana irraanfadhu guyyoota 2008 immoo yeroo qabsoo guddaa ture keessumaa naannoo Amboo guyyuma guyyaan intanii ture qabsoo ture na mudannoo akkasii ture mudannoo gaariidha isa kana baay'ee na kolfisiisa yeroo yaadadhu gaaffii rafteefaa waan durii yaadatamu yeroo waan durii faa yaadadhu
baay'ee na kolfisiisan kun. Tole egaa raachuu turtii keenya turtii bareedaadha kan nu waliin taasisaa jirru ammas immoo gidduutti daawwattoota keenya viidiyoowwan kan kee keessaatti gaggabaabasaa walitti kan finnee jira sana immoo daawwattoota biraan geenyee afeerree walitti adeemna. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya egaa viidiyoo gaggabaabaa kan walitti fufiinsaan qopheessine qabna ammas sana daawwadhaatii boodarra walitti deebina turtii gaarii. Oromoo waan dhabeen qabu. Oromoo waan dhabeen qabu. Oromoon beekaa qaba. Oromoon wallaalaa qaba. Oromoon araadaa qaba. Oromoon faaraa ijoollee akka tokko tokko qaba. Oromoon dheeraa qaba. Oromoon dheeraa qaba. Oromoon gabaabaa qaba. Raachuu girgirriidhis. Girgirri malee dubbiin hin toltu. Garmaamu tole. Oromoon dheeraa qaba. Oromoon gabaabaa qaba. Oromoo girgirriidhisi maaloo. Girgirriidhisi. Ilaame Oromoo maal seetanii? Yeroo kaafee gallu, yeroo kaafee waa fayyadamuuf yeroo gallu, edda geltanii, kaafee keessa galtanii, edda teessanii, dhiisaa, Oromoo maaloo dhiisaa, kana dhiisaa maaloo, hafeera baqqaa kun, cabcabaan hafeera. Hin cabaccabiin Oromoo, please. Please Oromoo hin cabaccabiin. Maaloo, raachuun kee baqqaa si gorsaa irti, hin cabaccabiin maaloo, hin cabaccabiinaa. Ila akkas godhaa. Egaa amma astanaagaajichi amma sin argutti egaa akkas ta'a yeroo si argitu. Jedhaa fayyadama. Oromoo maaloo hin cabaccabiin. Please Oromoo. Baqa hafeera. Hafeera hin cabaccabiin Oromoo please. Wayyuu. Soba. Warri maqaa koo balleessitan. Raachuun Dubaay taznaanna'uuf deemte jettanii warri maqaa koo balleessitan. Miti. Ani Dubaay kanan dhufe qabsoofan dhufe. Burjii Kalifaan kun kan Oromooti. Gujii Kalifaa ture. Yes. Kan Oromoo. Gujii Kalifaa ture. Isa deebisuufan dhufe. Yes. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma ilaaltan yeroo bareedaadha kan nuti dabarsaa jirru viidiyoo gaggabaabaa kan daawwanni qabnaa turtii nuti asii raachee waliin illee taasisaa jirru turtii bareedaadha ammas turtiin keessan akka nu waliin ta'u abdachaa turtii gaariin isiniin jedha mee amma immoo gaaffii walii galaanis gaafadhaati sooshaal miidiyaan egaa kallattii adda addaadhaan faffaca'ee uummanni Oromoos immoo baay'inaan itti fayyadamaa yeroo jirudha yeroon keessa jirru walumaa galame bu'aan sooshaal miidiyaa maali? Nama dhuunfaafis haa ta'u hawaasaafis haa ta'u akka biyyaattis sooshaal miidiyaanii gara nama dhuunfaarraatii jalqabnu bu'aan isaa maali? Sooshaal miidiyaan akkaataa fayyadama isaa yoo beekni baay'ee nama fayyada. Tokko beekumsa irraa argata. Fayyadama isaa yoo beekte. Lama namoota si fayyadan faana ittiin wal barta. Kanaan akkaataa hubannoo sammuu kee guddisuu dandeessa. Ikonomikaalii of jijjiiruu dandeessa. Akkaataa itti fayyadama isaa beekna taanaan. Akkaataa itti fayyadama isaa hin beeknu taanaan immoo bakkatti akka sabaatti illee bakkatti itti miidhamnu ta'uu danda'a. Ani waan akkasiin ilaalaa jiran. Walitti bu'iinsa adda addaa fidaa. Walitti bu'iinsa. Saba biraa wajjin isaati Oromoof Oromoon sooshaal miidiyaan Oromoof Oromoon bakkatti wal arrabsu ta'uun qabu. Amma maal sooshaal miidiyaa gubbaatti maal ta'aa jira? Wal arrabsuu aadaa godhachaa jira. Kan si dhibu. Baay'ee dhugaa Rabbi baay'ee na gaddisiisan yeroon kan argu. Oromoon aadaa wal arrabsuu hin qabu. Aadaa wal arrabsuu miti. Oromoon aadaa Oromoo arrabsuu hin qabu. Oromoon aadaa alagaa yookiin diina isaa fira godhatee guddifachaadhaan moggaasaadhaan ofii fidee jiraachisuu fi nyaachisuu qaba. Malee amma sooshaal miidiyaa gubbaatti ijoolleen wal arrabsuu aadaa godhachaa jiru. Qeequllee otoo ta'ee waan tokko wal arrabsuu. Amma fakkeenyaaf ati dhuftee otoo homaan godhin arrabsamuu dandeessa. Aankoo kun aadaa keenya abbootiin keenya akkasitti jiraatanii gaafii ofan gaafadhanna. Kanadha sooshaal miidiyaa akkaataa sirrii ta'een hin fayyadamnu taanaan bakkatti wal balleessinuu ta'uu malaa jechuudha. Akkaataa itti fayyadama keenya otoo beeknee jedha. Tokko lammaffuu kanaan duras viidiyoo hojjedheera.
wanta tokko namni tokko yeroo share godhu yeroo post godhu namni sun waan kana eessa argate maaliif share gochaa jira kaayyoon isaa maali yaada maalirra dhaabbate yes dhugaadha hammam dhugaan isaa kan mirkanaa'e namni barbaade amma fakkeenyaaf namni anaanna jibbu suura koo post godhe mucaan kun akkas gootee jechuu danda'a. Amma social media irratti kan ta'aa jiru kana namoonni keenya na social akkaataan itti fayyadama social media keenya baay'ee beekumsaan ta'uu qaba hubannoodhaan ta'uu qaba of eeggachuu qabna kanadha kursi. Tol dagalatam gaaffiin ittaanee si gaafachuu fedhullee wal faanuma naa deebistee generationiin amma keessumaatii wanta fayyadamu hubannaadhaan fayyadamuu qaba wanta gaarii ta'e irratti xiyyeeffannaa gochuu qabna keessuma waan hamaa fi maqaa wal balleessuu wantoota akkasii irraatii of qusachaa waan gaarii utuu post gooneetii utuu irratti hojjenneetii gaariidha seedhuudha yaadi kee anis ergaama kana ergaan kun dirqama dabarsinu eeyyee. Mee egaa gaaffii gaggabaabaa ta'e lamaan tokko immoo walitti fufee si gaafadha yeroo kee guyyaa keessaati mee yeroo agamiidha kanatti TikTok fayyadamtu gama social media irratti yeroo agamiiti kanatti dabarsitu? Yeroo baay'ee kan koo galgalarra laayiviin galgala yeroo baay'ee innillee kontentii mataa isaa danda'edha ispeeshaalii sa'aatii 3 sa'aatii 4 irraa kaasee hamma sa'aatii 5 hamma sa'aatii 6tti live irrattan tura achi booda ganama amma 3 4 rafa achi hojii kan biraan qaba san hojjedhe san projektoota haaraan dhufa waan haaraatiin as gad ba'uun koo nafu yeroo dhiyootti isaaf waan tokko mijeessaa jira na yeroo baay'ee galgala irrattan fayyadama social media. Durattillee sin gaafadhadhe yaadeen ture hojii biraa kana hojjettu qabdaa TikTokii isa amma hirmaachaa jirtu kana malee? Waggaa yeroo darban kanaaf projektoota jira amma fakkeenyaaf event in the promotion dhaabbata raachuu multimedia jedhu hundeesseera almost hundeesseera amma isatti deemuufan jira event in the promotion irratti hojjeta television show mataa isaallee ni qaba dhaabaa isaa murteessine waan akkasiitiin uummatatti gadi ba'uuf karoora qabannee jira. Namatti tola. Mee egaa TikTokii nama hojjetu keessaati namni ati baay'ee jaallattu eenyu? Namni ati baay'ee dinqisiifattu eenyu? TikToker warra biyya alaa keessaa moo warra as keessaa? Namuma fakkeenya si ta'u nama ati baay'ee jaallattu. Okay. Namni akkas fakkeenya naa ta'eera jedhu hin jiru. Dhugaa dubbachuuf garuu ijoollee haaraam content create godhan ijoolleen baay'ee ajaa'ibsiifadhu jiru. Ijoollee dhufaa jiran. Naa TikTokeroota Oromoo hunduma isaanii waa contribute godhaniiru jedhee waan yaaduuf hunduma isaanii afaan keenyaaf waa contribute gochaa jiru jedhee namana hunduma isaaniina TikTokeroota Oromoo hunduma isaanii baay'een kabajaa baay'een dinqisiifadha hunduma isaanii. Tole gara kanaan mee karoorri kee gara fuula duraa maal fakkaata sana gabaabsii nu kaasiiti gara xumuraatti finna qophii keenya. Karoorri koo guddaadha. Guddaadha. Maali raachuu aqimii kee malee intini jettee akkanaan hin jenne karoorri koo guddaadha. Short term plan long term plan qaba. Long termiin koo mental generationii amma waan nama sitti ma ture jira miti generationii intini gochuun barbaada. Beekumsaan deeggaramee waan gaarii hojjetu. Generationii gaafatu. Generationii ilaameen waan tokko qoratu. Generationii akkasii ana dabalatee hundumti keenya akkas akka taanuun barbaada. Na gara fuulduraatti projektoonni amma yaadee jira. Namoota gurguddoo faana mariisisee proposaalii koollee qabadhee deemee
generation irratti hojjechuun barbaada dargaggoota irratti dargaggoo waliin akka hojjennuun barbaada generation gaafatu waa gaafatu maaliif akkamitti eessatti yoom maaliif generation akkas jedha generation wal jaalatu generation bakka mentality akkasi generation koo keessatti akka babal'atuun barbaadana gara funduratti long term planning ko isadha short term planning ko waan nama silasin jedhe multimedia nambana event and the promotion irratti sirriitti aggressively hojjechuun barbaada ofii korraa darbe dargaggootaaf illee dargaggoota tokko tokkoof hojii uume nafaan akka hojjetan ijoollee ol guddachaa jiran illee guddisuuf yaaluun barbaada gara funduraa yaanni koof kaayyoon koosa namatti tola egaa milkaa'ii hunduma isaatti toora siifa qabatuun siin jedha guddaa galatuun ulfaadhaadha egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtii nuti raachee waliin taasisaa jirrutti baay'ee akka gammaddanii fi irraas immoo waa barachaa akka jirtan abdii guddaan qaba ammas turtiin keenyatti fufa gara xumuraatti fidaa jirra tapha gaggabaabaa ta'e qabnaa tapha sana booda immoo gara sagantaa keenya xumuruutti darbina jechuudha kanaaf nu hordofaa nu wajjin ta'an ammas afeerraa kooti turtii gaarii Tolega kabajamtoota daawwattoota keenya ammallee turtiin keessan nu waliin akka ta'ee jiru abdii guddaa qabna ammas immoo gara tapha keenyaatti darbina jechuudha taphni nuun itti aansine taphannu gaa anis hin beeku maal akka qophaa'ee jiru gaaffiidha ta'ee maal akka fakkaatuun beeku ijoollee tunuuf qopheesse bakkeerraati anis carraa as keessa jiruun fudhadhaa atis fudhatta kan keenya tokko tokko as nuuf kaa'amee jira wal faana immoo achi fudhannaa jechuudha eegaluuf ariifattee ta'aansa eegaluudhaan baay'ee intinidha fudhadhuuti na gaafachuu dandeessa anarraa jalqabu gudii kan keerraan ilaalu faarfannaa tokko daawwattoota keenyaaf nu faarfadhu sagalee kanaan yaaddetta waan hin dandeenye wayii na gaafachaa jiru faarfannaa tokko faarfata baay'ee jaalladhuun qaba amantii kumarraa kan jedhamu faarfannaa masaa keessaan tokko yaalaga yeroo akkanatti yaalaga Yesuus jireenya koo abdii koo irko koo wabii jireenya koo edha itti fufa Go. Tole. Dabareen kan kooti qophoofteetta. Gudii koo naafaasi. Tole. Akkas jedha. Dubaayii kanan deemee qabsoof jettee turtee jedha. TikTokii makee irratti dhaanatti fakkaata. Dubaayii kanan deemee qabsoof jettee turte. Eenyu irratti qabsooftee? Eenyuuf qabsooftee? Yaasla Oromoo irratti hin qabsaa'u. Oromoo maaftaa. Tole eenyu irratti immoo qabsoofte? Araba irratti. Burji Kalifaa deebisuuf. Tole. Gabaabsitee wakkeessi deebistare. Ay kontantiin koo maalidha? Kontantii koo keessa maybe ammas waa'ee kontantii koo naase. Gara fuulduraatti kaayyoon isaa girigirri kana yoo waaqayyo na gargaare guutuu addunyaatti travel nan godha. Amma next will be Turk ta'uu mala. Farajoonni illee girigirri. Akkas jechaa ture. Na maalan godha yeroo achi deemu ana qofa achi deema miti. Achi deeme yeroo hojii hojjedhu Oromoo akka urgaa'uun godha. Like follower Nikos engage akka godhan akka achi keessatti of argan. Amma fakkeenyaaf deemee Burji Kalifaan kan keenya yeroo jedhu faranjiin sunis argite tatan yes na intentioniin isaa maalidha comedy qofa otoo hin ta'in bakka sanatti isaan illee engage akka ta'aniif na intentioniin koo like addunyaa guutuu yoo waaqayyo na gargaaree deeme bakka deeme hundatti Oromoo faanaan akka hidhata qabuun qodaa jechuudha wal qabsiisa kana girigirri dhiisiin addunyaa naanna'u addunyaa naanna'u yoo waaqayyo jedhe
Inni kun gaaffii ani gaafadhu barbaadudha. Maal jedha seeti? Siifillee gaaffiin kun kaameramaan. Boolee deemtee asaamusaa nyaattee beektaa? Yoo beekte gatiin isaa meeqaa? Boolee kan jedhamu as masqallee addabaabaayii masqalaa maasuu waan jiru natti fakkaata. Lafi nuun jirru ammaa booleedha dambaliidha kan inni jedhamu. Ganama ciree yeroo baay'ee yoon hin nyaatiin dhufee manaatii naannoo kanaatiin fayyadama. Asaamusaa nyaattee beektaa? Yeroo tokko saambusaa fi namicha baay'ee jabaa tokko jira naannoo kana. Namoonni naannoo kana jiran baay'ee irraa fayyadamu. Hojii isaatu namatti tola. Nama guddaadha. Galgala waaree booda chiipsii fi wantoota gaggaarii ta'an hojjechuudhaan beekamaa. Ganama immoo saambusaa kanaa fi buskutii isa jedhamudha kan inni hojjetu. Waan mi'ooftu tokko qaba sababa ta'eef ganama darbee nan fayyadama. Qarshii 10 isa mi'aa sana hin deemne qarshii 10. Omaan jettan kan keessan qinnaash. Tole qophaa'e. Maal jedha? Atuun hin gaafatin hin kolfe kana. Maal jedha kun? Mansuur waliin Paaris deemtee bashannanuu moo Maakii waliin Bishooftuutti bashannanuu si wayya? Maaliif? Gaaffii. Keessooti. Maakii wajjin Bishooftuu deemee bashannanuu naa wayya. Maaliif? Maaliif qaba? Maaliifii qaba? Anas si gaafate miti. Maaliifii maakiin hiriyaa koo baay'ee walitti dhiyaadhudha. Baay'ee walitti dhiyaanna. Galgala yeroo hunda laayivii irratti hojii naasofna. Mansuur faana walitti dhiyaanna garuu akkas hiriyaa miti. So Mansuur argee beeka qaamaan. Maakii garuu qaamaan argee hin beeku. Qaamaan argee hin beeku kanaaf maakii faana utuun asuma Oromiyaa Bishooftuutti. Bashannantee sitti Ottoon bashannanee natti tola. Namatti tola. Itti fufi. Gaaffii biraas waan na gaafachuu barbaade fakkaata garaati. Waggaa tokkoon kolfa kana. Waaw. Akka raacheetti ta'iitii tiktookii tokko nu hojjedhu. Isa kana waan hin danda'u natti fakkaata. Dirqama yaaduun dirqama. Yaaduma keerraatiin kaasa. Oromoo girgirrii dhiisi. Yeroo Finfinnee dhuftee akkas gara piyaasaa kana keessa gara fooqiin guguddaa jiru keessa yeroo deemtu isa sifachi gaggaragaltee akkasitti ilaaltu dhiisi. Girgirrii dhiisi Oromoo. Isa kaan immoo atiitti guuti. Fakkeesseera akkamii? Yoon immoo lama taanee hojjechuu dandeenya. Gaarii goote. Tole. Hin dandeenye garuu akka keetti. Ani immoo isa akka kee akkas hin danda'u ta'a. Hin danda'attee turte isa akka kee gaariidha. Afaan Hindiidhaanii Mo'aa TV'dhaan turtii gaarii nu waliin qabaadhaa jedhiiti daawwattoota keenya afeerii. ये मोहा टीवी है. मोहा टीवी के साथ अच्छे टाइम हमारे साथ गुजारिश करोगे. शुक्रिया. Daaggalle waan ati. Singalle? Isuma ammaatti. Afaan Oromootiin kun Mo'aa TV'dha. Mo'aa TV faana yeroo gaarii dabarsitu galatoomaan jedha. Tole egaa daawwattoota keenya akkuma argitan gaaffii qofa akkas nuuf ba'ee wal gaafannee jirra. Baay'ee qormaatatti galleerra keessumaati. Karraachuu fakkeessuu irratti qoramee ture. Wanti si qore yoosiin? Kan gosa isa Mansuur faatu na qore. Gaaffichi sitti ulfaateera maaliif akka ta'e hin beekne. Tole amma immoo gaaffii isa carraa nuuf kaa'amee jiru achi keessaa fudhannee amma inni kun anaafis haa ta'u siifis gaaffii wal fakkaataadha. Yoon fudhadhe kan siif bahee ta'a jechuudha. Yoo ati fudhatte immoo na gaafatta jechuudha. Carraan keenya wal fakkaataadha. Sanaaf isa sanatti darbina natu eegala jechuudha. Isa sana situ eegala ture sababa ta'eefi.
kun dheeraadha. Hin dheerate. Afaan Oromoo malee hin beektu ati jechuudha. Durba bareedduu kaaffee keessa si cina teessu tokko afaan Amaariffaa malee hin beekne baay'ee si hawwatte akkamitti amansiisuu dandeessa? Edha asoobsisuu dandeessaa osoo hin taane akkamitti amansiisuu dandeessaa? Akka caccabsees dubbachuu hin danda'u Amaariffaa. Ati afaan Oromoo qofa beektaa isheen immoo afaan Amaariffaa qofa beekti. Akkatti walii galuu dandeessu wayii jechuudha. Nan agarsiisa. Qashtii baay'ee bareeddi. Baay'ee bareedda. Isa taasaa jirtu dhagaa jirtu isheen. Kan itti agarsiisaan jira milikiitiidha. Baay'ee bareedda. Baay'ee bareedda. Bareed. I love you si godha. I love you. Ingiliffa si beektu moo jetti? I love you si godha. እኔ ቆንጆ በጣም ይትደርስት በጣም ይትደስ ነመጀት በጣም ይትደስ ታያለሽ ቦይፍሬንድ አለሽ በሬዳ ሀገር ሲስቴ ጎቻንኪ ትቶላ ካንኪ ሙጠነው ሳቀብደተ አቲስ ጉዲ ቀብደ ቲክቶከሮota durbaa keessaa kan baay'ee sitti toltuu fi otoon argee dinqisiifadhee jettu natti afaan Oromoo moo kabraa keessa Oromoo kabraa kan Oromoo okay kan hunduma keessa kan hundaa keessa baay'ee si akkasumarra hordofuu irra bira kan Oromoo keessaati immoo maski natti tolti tun argis nan barbaada irra deddeebiifis interviewudhaaf bilbila ishee yaalaan ture argachuu hin dandeenye arguu nan barbaada ishee. Sargii ishee waamamteetta? Achuma irratti ol nu barsiistee na argisiista jechuudha sumaanii. Anatu itti fufaa. Maa akkas dheerate kan koo yeroo ta'u. Kan koo yeroo ta'u maa akkas dheerata. Finfinnee keessatti gargaaraa taaksii utuu taate akkamitti waamuu dandeessa? Keessumaa immoo gara Oromoon jirutti naannoo Oromiyaa keessatti jechuudha. Gargaaraa taaksii utuu hin ta'e. Abbaa koo kan guute nama tokko kan guute kattaa kan guute siqaa wanti guutuun jiru guutuun maqaa namaati siqaa nama tokko kattaadha kottu qashtii kottu wusti deemna kottu. Agarsiisteetta bareedaa maadha. Nama tokko duwwii fe'attee osoo kite jechuudha. Qarshii yeroo jalqabaaf mindaa kee yeroo jalqabaaf argatteen maalitti goote? Mindaan yeroo jalqabaa argadhee hojii hojjedha jechuudha. Asmaatti miti bakka biraa mana maxxansaa wayiin hojjechaa ture dizaayinii sasanaan qarshiin ishee xiqqoo turte jalqaba akkan fudhadheen hojii sana tuun itti yaadiin sababan argadhee fi waama ta'een waama akka caammaa wayiin bite natti fakkaata kophee wayiin bite utuman itti yaadiin hin bite isa irraaf immoo qarshii muraasa ture kurnoo kaffaleeraa wantoota tokko godheeraa hiriyoota waliin fixne waan tokko irrayyuu nu oolchine jechuu danda'a akkas ture. Gaaffiin keenya sitti toleera. Isa kana keessaa maaltu sitti cime? Isa intiniin natti cime. Isa mucaasa afaan Oromoo hin dandeenye yookaan Ingilizeenyaa hin dandeenye. Mucaan barannee. Egaa turtii bareedaadha kan nuun waliin taasisne. Qophii keenyas immoo gara xumuraatti fidnee jirra raachuu gaaffiif deebii qabaanneerraa yeroo bashannanaa gaariidha kan qabaanne gara xumuraatti egaa dhaamsa akkasumas immoo qaama galateeffattu yoo qabaatte carraa kanatti fayyadamii carraa silaadhe. Naman galateeffadhu baay'een qaba. Jireenya koo keessatti namoota galateeffaman namoota galateeffamuu qaban baay'ee jira. Nama baay'eetu
aanatti intini harki sana nama harka nama baay'ee jira jireenya koo keessatti. Bakka inni itti dhaladhee guddateetti naannoon itti dhaladhee guddateetti namoonni safara koo hundumti isaanii tokko tonafiin as ga'u koof shoora mataa isaanii waan qabaniif hunduma isaanii galateeffachuu barbaada. Akkasumatti uummata Oromoo hunda waan akkasitti na simateef waan na jaallateef galatoomaa jechuun barbaada. Galatooma. Ulfaadhu galatoomii egaa waamicha keenya kabajjee as istiidiyoo keenya dhufuudhaan turtii akkas bareedaa akka waliin qabaannu waan gooteef guddaa galatoomii ulfaadhu. Yeroo biraa immoo hojii haaraa qaqqabattee dhufaa jirta sababa ta'eef hojii biraadhaan keessummaa biraadhaan dhimma biraa irratti kan walitti deebinu ta'a. Ulfaadhu galatoomii. Atilee galatoomii. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya turtiin keenya qophiin aartimaa akkuma hordofaa turtan turtii bareedaa tiktokerii Raachuu Tasfaayee waliin taasisaa turre asuma irratti goolabna jechuudha. Guyyaa har'aa wanta isiniif dhiyeessaa turre irratti baay'ee akka barattanii fi akka itti bohaartan akka itti gammadaa turtan shakki tokkollee hin qabu. Torban immoo keessummaa biraa qophii biraan haga walitti deebinutti nama torbanii nu haa taasisu jecha qophii kana qopheessuun kan isin biraan gahaa ture immoo an Abdii Oliiqaati. Ogeessonni kaameeraa sooressaa cimdeessaa fi dirree haaraa dabbabaan afaana turanii haga torbaniitti nagaa.